Ashama, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadhaa? Ani nagaa kootii, galata Waaqayyoo. Hordoftoota chaanaala kootii kan biyya keessaa, kan biyya bakka jirtanitti, nageenya Waaqayyo isin haa baatu jecha. Egaa ka duratti viidiyoo xiqqoo takka waraabeetin ture. Viidiyoo xiqqoo takka waraabeen ture jechuudha. Kanan bunaati bunani namtichi keenya buna surprise na godhe isiniin jedhe tokko jechuudha. Anan jedhe malee, waan hojiidhaaf naa fideeffan ana jedhe malee, isatu nama kenne jechuudha. Namatu isaa kenne jechuudha. Kennaadha. Kuntaala tokko jechuudha. Osoo biyya keenya ta'ee akka meeqa ta'u waruu beekuu dandeessan. Buna jechuudha kuni, akkuma argaa jirtan buna jechuudha. Buna kana peestaalii, peestaalii wanitti hidhee jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana peestaalii wanitti hidhee qopheessitiin jira jechuudha. Maaliif namaaf kennama jechuudha? Obboleewwan isaatii bakka firoma taanteen taanteedhaaf kennuu hede jechuudha. Innaa buna jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee likki maleedha. Dhugaa dubbachuuf baay'eedha jechuudha. Nama dabbare midhaan galfanne jechuudha. Midhaan galfannee jirra jechuudha. Inna akkas isiniin jedha. Kanaaf osoo biyya keenya ta'e dhugaa meeqa bitaa amma bunni kun? Dhugaa Rabbi, namni ijoollee buna peestaalii kana takkittiidha namaa kennu hin jira. Tanuma takkittii jechuudha. Mee ilaala, kunoo daqqaate kiiloo sadii fi lama, sadii, kiiloo sadiin ta'an akka fakkaate, kiiloo 3 tokkitti, tokkitti kun kiiloo 3 ta'uu noon. Innaa inni mana manaa kenna, dhugaa baay'ee tokko das nama jedha jechuudha. Kanaaf akkasitti hidhee ture jechuudha, buna jechuudha. Kuni buna doo ta'ee amma kuntaala tokko biyya keenyatti mee meeqa? Warri ijoolleen beektan, warri keessattuu ijoolleen Jimmaa, mee bunni kuntaala tokko meeqa akka ta'e itti himaame. Innaa bunni widdiidha natti fakkaate, biyya keenyatti baay'ee widdiidha. Malakkaan meeqan jira laata? Hin beeku ani. Duraan garuu biyya keenyatti gizeen ani achi jiru bunni malakkaan birrii meeqa? Birrii 3 moo 2 moo 3 shingiidha, hin beeku. Naannoo kanaan darbu natti fakkaate. Gizeen galu tokko 4 fi shilingiidha moo akkam akkas moo 3 shilingii, hin beeku, boor irraanfadhee jira. Garuu warri beektan naarreessaa isiniin jedha. Kanaaf kana fakkaata jechuudha. Egaa ka buna kana namaa kenname ijoollee biyya keenya ta'e, Rabbi siin kennu wanna takka. Rabbi namni bakka dhugaa kuntaala tokko jechuun yaa'u namatu dhufee makiina irraa yoo buuse, dhugaa dubbachuuf malee ana ammas kan galchaa ana dhiisi, namtichi hin danda'u. Ani maal galchaa? Kuntaala tokko, buna kuntaala tokko jechuun immoo baay'ee ulfaata. Madaabaraa miti, iddoo madaabaraa illee ta'e haa ta'u, kuntaala tokko jechuudha. Amma baay'ee ulfaataadha sin jedhaa, namaa kennuu edaa. Akkasuma immoo anillee fudhadhee mee ijoollee biyya erguu qaraxa qabaa bunni biyyatti, biyyatti maa qaraxa qabaa bunni biratti? Anillee kiisii 2 fudhadheetiin nani maatii kootii ergaa, maatii kootiif hin erga jechuudha. Natti maame, yoo kan qabaatu ta'e hin ergu, yookiin immoo ofii yaa ingizii fudhadhu gala, fudhadhee galaa, natti maame jechuudha. Innaa kana fakkaata jechuudha. Baay'ee tokko das nama jedha isiniin jedha. Kanaaf waraabee viidiyoo kana jechuudha. Buna har'a namtichi keenya fidee dhufe jechuudha. Nu manatti lakkoofnu, dhugaa dubbachuuf amma qo'aniitiiti jabanaa, jabanaa fidin jedhaani, jabanaa nu xalabin jedhaani. Xalab jedhee jabanaa cabsiisee amma buna danfisuu jalqaba. Bakka amma hin jira jechuun nu manatti jechuun buna akaawwamaa naa fidu malee, yookiin kan tumame san naa fidu, nus nis hin jira, garuu ani san dhuguu baay'inaan ani kan ofii koo hojjedhe naa wayya malee das hin jedhu jechuudha. Naa bunas akkasitti soorannoo hin taane, garuu bakka isaan waan kun hin jaalattu, Itoophiyaan kan akkanaa hin jaalattanaan jedhu. Ana akaawwamaan hin jira, akaawwamaa fa'aa naa fidu, asitti nan tuma jechuudha, yookiin immoo bakka hin jira kan immoo akkanaatis jechuudha, fidanii jiru jechuudha. Innaa akkasiis hin jedha, obboloota koo. Kanaaf bunni garuu baay'ee bareedaadha. Ganama gisee guyyaa guyyaa gisee tokko gisee dabbare dabbare buna dhugde, bunni baay'ee faayidaa hedduu qaba jechuudha. Hin beektanii faayidaa bunaa kan maal doktora irraa barattanii jirtan jedhee yaada. Anaa miti kan barsiisu, doktora jechuudha. Faayidaan bunaa hedduu qaba. Akkasuma rifeensa keessanii, akkasuma fuula keessaniif illee faayidaan bunaa hedduudha jechuudha. Hedduudha faayidaan bunaa jechuudha. Kanaaf buna kana waraabuu jalqabe jechuudha. Kanaaf immoo bunni akkuma beekamu bunni kabajaa qaballeedha. Bunni mee biyya keenya dhiisaa, ijoollee ana Araboota kanarrattuu argee jira. Buna mana biyya keenyatti amma koottaa waa nyaattanii, koottaa seenaan jedhan, koottaa buna uddanii seenaa, kan buna uddanii deemtanii namaan jedhu. Garuu isaan buna illee miti, kama nyaata namaa kennu jechuudha, biyya keenyatti hin beektan. Garuu koottaa waa nyaattanii hin jedhan bakkuma hundattuu. Koottaa buna uddanii. Bunni kabajaa qaba, dhugaa Rabbi. Akkuma faayidaalee qabu kabajaallee qaba, dhugaa hedduudha. Oromoo birattis ta'ee Araba biratti ta'ee bunni kabajaa guddaa qaba. Idduma hundattuu bunni kabajaa bareedduu qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf gisee amma Araboonni kunillee maal jedhu, gisee ol seenaa Fadal fadal gahu gaawwaas hin jedhu bakka ol seeni buna dhugdanii deemtanii jedhu akkuma keenyaa isaanillee malee koottaa waa nyaattanii asha nyaattanii qorsii nyaattanii maaliin hin jiru isaan birallee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf waanuma jiru mee ijoolleen araba jirtan naa barreessaa waan isaan jedhan jechuudha hin beektan jedhee yaada. Bunuma namaan jedhu malee akkuma keenyaa san jechuudha. Innaa edaa bakka hundatti bunni kun kabajaa qabaa kan jedhuun laalee jira jechuudha. Innaa kanaaf bunni iddoo hundattuu kabajaa qabaa jechuudha. Akkas kana fakkaata har'as ni jedha. Amma kunoo laala agartanii asitti gagannaqee ture jechuudha. Asitti sirreessee ilaa hin xarannee asitti abdii taphatee amma kanaan kana qulqulleessa jechuudha. Kana fakkaata. Innaa kanaaf buna kana isinitti waraabuu jalqabee jechuudha. Kanarra gahee jira gaafa yoo koomentii irratti naa barreessaa mee warri akkas beektanii yoo dhugaa wannaa hin qabu jettan taaruu wannoo hin qabu jettan kiisii wannoo lama fudhadhee feestaalii lama fuudhee biyya gizeen galu fudhadhee gala jechuudha. Taargoo waan godhu waan ofii kiyyootiif taargoo godhu jechuudha. Innaa natti himaa isin jedha. Kana taargoo keessa illee gochuu baadhe hankoo keessan godhadha waan ta'eefi natti himaa yoo rakkoo hin qabu jettan ta'e koomentii irratti naa barreessaa na fudhadha. Yoo rakkina qaban jettan immoo kalaas hiruu hunduma isaatu jechuudha. Waan baay'eedha, baay'ee ta'ee baay'eedha, baay'ee baay'eedha, kuntaala tokko jechuun hin beektani. Akkas isiniin jedha, kana fakkaata. Yoo rakkina hin qabaanne na fuudha jechuudha. Akkas lama yoo fudhadhe gahaadha. Innaa akkas isiniin jedha. Kanaaf warri beektan mee koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha daraa keessanii. Yoo kan wannoo ta'u ta'e kan danda'amu ta'e na fudhadha. Yoo hin danda'amu ta'e immoo fudhadhu maarraan gaare. Innaa akkas isin jedha. Maaliif ani qarshii kootiin hin binne waan ta'eef rakkoo hin qabu. Agas hunda wanti ulfaatus hin jiru waan ta'eef innaa buna jechuun immoo hin beektanii biyya keenyatti guddiidha ishee kanaaf isiniin jedha. Kanaafiyyuu natti himaa isiniin jedha. Akkana fakkaataarra viidiyoon kiyyaa. Akkasuma warroonni chaanaala kiyyaa faara taatan immoo subscribe gochuudhaniin nu jajjabeessaa isiniin jedha. Kan akka faayidaa bunaallee isinitti himee jira. Waan irraa barattu jedheetii yaada faayidaa kanarraa hedduu takka jechuudha. Yaadu. Innaa waan irraa barattu jedheetii yaada. Kanaaf asitti barreessee anu isinii viidiyoo kana waraabuu jaaladha. Akkasuma warri immoo isinitti tolee like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Mucaa bareedduu takka laalaa hin bareeddii. Shaakuxee takka hin bareeddi kun intala tiyya jechuudha tuni. Bareedduu tiyya jechuudha. Innaa waanuma nyaattu kana soqatu gaasaan ijoollee. والله ما ادري شوفي كالا وين حطيتي ما ادري والله شوفي كنت الثلاجة. Akkasii isiniin jedha. Nagaa ta'a, fayyaa ta'a. Akkasuma immoo koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa, subscribe gochuu hin dagatinaa, like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoo kana isinitti tolee baay'ee baay'ee isiniin jaalladha, isiniin kabajaa isiniin jedha. Kun olaa mucayyoo sun immoo laala bareedduu tana hin bareeddi ishee guddatte duraan xiqqoo takka gama guddatteerti jechuudha. Innaa akkas isiniin jedha. Chau chau chau, baay'ee baay'ee isiniin jaalladha hunda keessanuu. Ashama, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadhaayi? Ani nagaa kooti. Wanta kana hin beektu jedhee yaada kaa'e. Akkuma argitan kana bunaadha. Bunni kun immoo mee Itoophiyaatti kiiloon akka meeqa ta'e natti himaayi. Akkasuma immoo malakkaan gurguramaa miti biyya keenyatti malakkaanis hin gurguramaa. Inna malakkaan tokko akka meeqa ta'e akkasuma immoo kiiloon akka meeqa ta'e natti hima. Akkasuma warri buna barbaadan keessan na dubbisa. Kun buna isinii fida jechuudha. Buna agartanii jirtanii. Buna agartanii jirtanii baay'ee bareedaa jechuudha. Buna kuntaala tokkooti kanan akkasitti jedhu kuni buna kuntaala tokkooti jechuudha. Agartanii jirtanii miti kuntaala tokkooti jechuudha. Kuntaalli tokko meeqa biyya keenyatti meeqa? Isiniin jedha ijoolleedha. Innaa buna kuntaala tokkooti. Bunni kuntaala tokko immoo kana jechuudha. Akkasuma meeqa jechuudha. Meeqa meeqaan hin gurgurama jechuudha. Bunni kuntaala tokko biyya keenyatti. Akkasuma kiiloonii meeqa akka gurguramu koomentiyaatti na barreessaa. Warri immoo buna barbaadan keessaa na dubbisaa ishee. Yalla.